Manni murtii olaanaa godina Wallaggaa ba'aa miidhaa ragaan soba qaqqabsiisuu maqsuuf maddaa fi akkaataa ittisuu hin danda'amu irratti waraqaa qorannoo qopheessee kutaalee hawaasaa garaagaraa waliin irratti mari'ateera. Hirmaattonni marichaas miidhaa ragaan soba qaqqabsiisaa jiru hambisuuf qindoominaan ni hojjenna jedhan. Sobni kun mirga hedduu mootummaas biyyas lammiis dhalootas dhabamsiisaa jirachaadha. Leenjiin nuu kenname leenjii gahaa fi yoo itti hojjenne. Akka namaattis kan sammuu saba keenyaa fi mirga saba keenyaa eegu akka waaqayyoottis waaqa birattis fudhatama kan qabu waan ta'eef kan irratti hojjechuuf kan fudhanne ta'uu keenya. Ragaan sobaa kun bakka bakka addaati madda wanta ta'eef isa kana cabsuu keessatti qaamni hunduu kana irratti hirmaachuu qabaa. Ragaa sobaa kana fashaalessuudhaaf hirmaannaa nama hundaatiin yoo ta'e malee madaalli warra eegu murtii qofaatti dhiifne waajjira haqaaf poolisiitti qofaa dhiifne. Ragaa sobaa ittisuu waan hin dandeenyeef ga'ee keenya iddoo iddoo jirrutti bahuu qabna. Waltajjicha irratti kan hirmatan itti gaafatamaan waajjira abbaa dangaa godina Wallaggaa ba'aa obbo Guutuu Waljirraa ragaa sobaa ittisuuf ofiif maatii ofiirraa ka'uun barbaachisaadha jedhan. Maddi ragaa sobaa inni gurguddaa lama goonee qabannees magaalatti yoo hojjenne tokko caasaa mootummaarraa barreeffamaan kan kennamu inni lammaffaan ragaa sobaa afaaniin kennamu mala goonuun kofii keenyaa qulqulluu ta'uudha. Ani inni adda nataa yaasa'us isin warri waamtanii dhuftanis teessanii hundi keenya haasaa turres jalqaba bilisa ta'u qulqulluu ta'uudha. Erga ofiirraa bilisoofne qulqulloofne mana keenya keessatti ijoollee keenya miidhaa inni qabu kana hubachiifne maatii keenya hubachiisuu ollaa keenya iddirii qabna hawaasa keessa jiraannu ollaa keessa jiraannutti miidhaa isaa kana ibsuu. Bakka bu'aan pirezidaantii mana murtii olaanaa godina Wallaggaa ba'aa obbo Zaraabzaa Gobazaa gama isaaniitiin. Caasaan mootummaa hagam hojii keenya qulqullinaan hojjechaa jirra. Hagam ogummaa keenya sirnaan itti fayyadamne abbaa haqaaf haqa kennaa jirra kan jedhu of ilaaluun dirqama waan ta'eef jechuudha. Waan qabatamaa hawaasa keessa jiru hojiidhaan wal qabatee bal'aa waan jiruuf caasaan mootummaa ogeessonni adda addaa. Bakkitti of ilaaluu qaban bakkitti sirrachuu qaban tokko waa'ee ragaa kanaan kan wal qabatu. Marii kanarratti abbootiin gadaa abbootiin amantaa jaarsoliin biyyaa abbootiin seeraa abbootiin alangaa aanaalee fi sektoroota mootummaa godinichaarraa namoonni dhimmisaa ilaallatu argamaniiru. Godina Shawaa Kaabaa Aanaa Jiddaatti barattoonni mana barumsaa Ajajaa Dhibbaa Haayilamaaraam Gammadaa sadarkaa lammaffaa Qormaata biyyaalessaa kutaa 12ffaa bara kana fudhatan qabxii olaanaa fiduuf karooraan deeggaramanii qophaa'aa jiraachuu himaniiru. Yeroo koo haala gaariin nan fayyadamaa ni jira. Yeroo mana barumsaa dhufne mana taa'ee nan dubbisaa yeroo dhufetti garuu hiriyoota koo faanas kan barsiisonni gruuppiidhaan kan qoodamnee jirru garee gareedhaan jirra isa hiriyoota koo faana nan dubbisa. Qabxii fooyya'aa fi qabxii bareeda ta'e galmeessuudhaaf sosochii gaarii fi kallattii hundaanuu qophii taasisuu qabnu taasisaa irraa jechuudha. Hiriyoota daree keenyaa wajjiniin gurmoomnee dubbisaa irraa jechuudha. Kana bira darbee immoo barsiisonni keenyas workshiittiiwwan garaagaraa bal'inaan yeroo yeroodhaan akkuma chaaptariin xumuramuun. Baasanii as mukaan jechuudha. Barsiisonni mana barumsichaas barattoonni isaanii qormaata biyyaalessaan qabxii gaarii akka fidaniif gama xiinsammuu fi barnootaan qopheessaa jiraachuu himaniiru. Hamma nu danda'ama ta'e hamma humni keenyaaf beekumsi keenya nu dandeessise hamma leecalloon mana barumsaa kana keessa jiru jechuudha. Akka isaan qayyabataniifis waan nurraa barbaachisus goone irraa ijoolleenis akka qophaa'anis xiinsammuunis akka kanatti qopheessanii jirachuudha maduu danda'a. Itti gaafatamaa mana barumsaa Ajajaa Dhibbaa Haayilamaaraam Gammadaa sadarkaa lammaffaa obbo Girmaa Geetaachoo akka mana barumsa isaanitti barattoonni 177 bara kana qormaata biyyaalessaa kutaa 12ffaa kan fudhatan ta'uu himanii akka mana barumsa isaanitti qabxiin gaariin akka galmaa'uuf hojii bal'aa karooraan deeggaramanii hojjechaa jiraachuu dubbataniiru. Barsiisaa keenya keessa koree fooyya'insa qabxii barataa kutaa 12ffaadha. Isaan waliin taane barattoota guutuu bakka tokkotti mariisisnee deebinee immoo barattoota toophitee ni ta'an kophaatti keessaa mariisisnee akkamitti chaaleenjii hunda dandamatanii waan qayyabatan sammuu isaaniitti sodaa tokko malee hojjechuu akka qaban irra deddeebinee gorsaatii
koreen keenya sitti deddeebi'ee cinaa dhaabatee qindeessee akkamitti qayyabachuu qabu deeggaraati turre jechuudha. Akka aanaa Jiddaatti barattoonni 216 qormaata biyyaalessaa kutaa 12ffaa fudhachuuf qophiirra jiraachuu kan himan itti gaafatamaa waajjira barnootaa aanaa Jiddaa obbo Indaalkaachoo Daamtoo. Akka aanaa Jiddaatti barattoonni waliigala ijoollee 216 bara kana qormaata guutuu biyyaalessaa fudhachiifnennee qopheessaa irra jechuudha. Ijoollee kana qopheessuudhaaf sadarkaa duraatitti sadarkaa waajjiraatti irraa jalqabee hanga manneen barnootatti koree fooyya'insa qabxii barattootaa dhaabnee irraa jechuudha. Koreen kun immoo akkuma hundaa'in karoora mataasaa baafatee karoora qabxiin fooyya'insa barataa kun ittiin hoogganamu baafatee saniin hoogganamaa jira jechuudha. San bira darbee akka waajjiraattis koreen dhaabbate kunis akka mana barumsaattis marii fi gorsii adda addaa xiinsammuu ijoollee kana cimsuu danda'u yeroo adda addaatti kennamaa kan ture ta'uu isaati.